sababa taphoota waancaa addunyaatiif addaan citee kan ture taphoonni La Liga Spain guyyaa kaleessaa taphni sirreeffamaa tokko taphatame. Tapha guyyaa kaleessaatiin Barcelonaan Osasuna waliin tapha guyyaa kaleessaa waliin gaggeessaniin Barcelonaan guyyaa kaleessaa 3-1 injifate. Tapha guyyaa kaleessaatiinis Ferran Torres daqiiqaa 11ffaa irratti Barsaaf goolii jalqabaa yoo galchu Dani Olmo daqiiqaa 21ffaa irratti penaltii dabale. Akkasumas Robert Lewandowski daqiiqaa 77ffaa irratti goolii sadaffaa dabaleen Barcelonaan guyyaa kaleessaa 3-1 injifachuun dursummaa isaa itti fufe. Barsaan guyyaa kaleessaa injifachuun qabxii 63 liigicha dursaa kan jiru yoo ta'u Real Madrid qabxii 60 itti aanee argama. Akkasumas Atletico Madrid qabxii 56 sadarkaa sadaffaa irratti kan argamudha. Tapha guyyaa kaleessaatiinis Barcelonaan kubbaawwan sarara isaanii eeggatan 5 yaaluun 5 keessaa 3 gara goolitti jijjiiruu kan danda'e yoo ta'u Osasunaan kubbaawwan sarara isaanii eeggatan tokkoyyuu osoo hin yaalle xumurani. Akkasumas La Ligaan Spain torbee 29ffaan guyyaa boru taphoonni 4 yoo taphataman guyyaa sanbataa taphoonni 6 ni taphatamu. Tapha guyyaa boruutiin Real Sociedad fi Valladolid guyyaa boru sa'aatii 10 irratti waliin ni morkatu. Real Sociedad sadarkaa 12ffaa irratti kan argamu yoo ta'u Valladolid bara kana qabxiiwwan 16 qofa walitti qabachuun sadarkaa dhumaa yookiin sadarkaa 20ffaa irratti argama. Akkasumas sadarkaa 3ffaa irratti kan argamu Atletico Madrid guyyaa boru Espanyol waliin sa'aatii 12:15 irratti meedaa Espanyol irratti waliin ni morkatu. Espanyol gadibuun bara kana sadarkaa 15ffaa irratti kan argamu yoo ta'u guyyaa boru Atletico Madrid ni simata. Akkasumas Deportivo Alaves fi Rayo Vallecano guyyaa boru galgala sa'aatii 2:00 irratti waliin ni morkatu. Sadarkaa 2ffaa irratti kan argamu Real Madrid guyyaa boru Leganes simachuun halkan sa'aatii 5 irratti waliin ni morkatu. Akkasumas taphoonni La Liga Spain guyyaa sanbataa taphoonni 6 ni taphatamu. Getafe fi Villarreal guyyaa sanbataa sa'aatii 9 irratti meedaa Getafe irratti waliin ni morkatu. Akkasumas Barcelona fi Girona guyyaa sanbataa galgala sa'aatii 11:00 irratti meedaa Barcelona irratti waliin kan morkatanidha. Valencia fi Mallorcanis akkasuma guyyaa sanbataa galgala sa'aatii 1:00 irratti meedaa Valencia irratti waliin ni morkatu. Valenciaan sadarkaa 16ffaa irratti kan argamu yoo ta'u Mallorcaan bara kana sadarkaa 7ffaa irratti argama. Akkasumas sadarkaa 4ffaa irratti kan argamu Athletic Club Osasuna waliin guyyaa sanbataa galgala sa'aatii 1:00 irratti waliin ni morkatu. Taphni kunis kan taphatamu meedaa Athletic Club irratti galgala sa'aatii 1:00tti. Akkasumas Real Betis fi Siblanis halkan sa'aatii 4 irratti meedaa Real Betis irratti waliin ni morkatu. Celta Vigo fi Las Palmas guyyaa wiixataa halkan sa'aatii 4 irratti waliin ni morkatu. Odeeffannoo keenya ispoortii birootiin Champions Leaguein Awurooppaa dubartoota gatanii darbuu guyyaa kaleessaa taphoonni 2 taphatamanii turani. Tapha guyyaa kaleessaatiin dubartoonni Barcelona fi Wolfsburg tapha guyyaa kaleessaa waliin morkataniin dubartiin Barcelona 6-1 injifatte. Tapha guyyaa kaleessaatiinis taphattoonni 4 gooliiwwan 6 galchuun Barcelona guyyaa kaleessaa 6-1 akka injifatu taasisani. Tapha guyyaa kaleessaatiinis Salmaa Paraaliyoloon daqiiqaa 10ffaa irratti fi daqiiqaa 20ffaa irratti gooliiwwan 2 yoo galchitu Ismee Biraaktis daqiiqaa 41ffaa irratti goolii sadaffaa dabalte. Akkasumas Claudia Pinaan daqiiqaa 62ffaa irratti fi daqiiqaa 77ffaa irratti goolii 2 yoo galchitu Maapii Liyoon daqiiqaa 91ffaa irratti goolii 6ffaa galchuun Barsaan guyyaa kaleessaa 6-1 injifate. Dubartoonni Barcelona yeroo darbee meedaa Wolfsburg irratti 4-1 kan injifatan yoo ta'u afreejiidhaan 12 injifachuun walakkaa xumura waancatiif darbani. Akkasumas Chelsea fi Manchester City guyyaa kaleessaa tapha waliin gaggeessaniin dubartoonni Chelsea 3-1 injifatani. Yeroo darbee dubartoonni Manchester City meedaa ofii irratti 2-2 kan injifatan yoo ta'u guyyaa kaleessaa dubartoonni Chelsea meedaa ofii irratti 3-2 injifachuun afreejiidhaan 3-2 injifachuun dubartoonni Chelsea walakkaa xumura waancatiif darbani. Tapha guyyaa kaleessaatiinis Sandy Baltimore daqiiqaa 14ffaa irratti goolii jalqabaa yoo galchitu Natloy Bjorn daqiiqaa 38ffaa irratti goolii lammataa dabalte. Akkasumas Maagiraa Raamis daqiiqaa 43ffaa irratti goolii sadaffaa dabalteen dubartoonni Chelsea guyyaa kaleessaa 3-2 injifatani. Dubartoonni Chelsea guyyaa kaleessaa afreejiidhaan 3-2 injifachuun gara marsaa itti aanutti kan darbanidha. Tapha walakkaa xumuraas Barsaa waliin ni taphatu. Guyyaa dheengaddaas taphoonni 2 kan taphataman yoo
ta'u, Liyoon fi Bayern Munich tapha waliin gaggeessaniin dubartoonni Liyoon Afreejidhaan 6-1 injifachuun gara marsaa itti aanutti yoo darban, Arsenaal fi Real Madridis akkasuma tapha waliin morkataniin dubartoonni Arsenaal Afreejidhaan 3-2 injifachuun gara walakkaa xumura waancatiif darbani. Walumaa galatti hanga ammaatti taphoota Champions League Awurooppaa dubartootaatiin kilaboonni 4 gara walakkaa xumuraatti darbani. Kilaboonni kunniinis Arsenaal, Barcelona, Chelsea fi Liyonidha. Tapha walakkaa xumuraa dubartoota Champions League Awurooppaas Arsenaal Liyon waliin yoo taphatu, Barcelonaan Chelsea waliin ni taphata. Qophiin keenya ispoortii guyyaa har'aaf qabanne kan hanga ammaatti dhaggeeffachaa turtanidha. Qophii keenya ispoortii yeroo yeroon darbu argachuuf chaanaalii keenya subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Qophii keenya ispoortii birootiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Horaa bulaa.